Inni lammiif gaachana numatu kan waliitii numatu waliif dhiigaa numatu waliif la ashama jirtu nagaa koo dhagalata waaqayyoon nageenyi koo kan jaalalaaf kan kabajaan lafumaaf iddoo isin jirtan addunyaa kana mara irratti isina qabu isiniin jedha warri afaan koo kana dhageechan hundumti keessanuu nageenyi keessan isiniif haa ta'u warri afaan koo isin dhageenye rakkoon qabu afaan koo baradha kanatti aansuudhaan ani seena tuubii hundumti keessanuu maaliif subscribe naan gootan subscribe naa godhaan isiniin jedha walaa guddisni ijoollee Oromoo kanaafuu seenaa tuubii subscribe godhaa isiniin jedha. Har'a kanan qabadhe isiniif dhiyaadhe waa'ee uummata Booranaati. Akkasumas immoo rakkoo gama mootummaatiin yookaan immoo gama waraana mootummaatiin uummata keenyarra gahaa jiruu fi uummanni Booranaa maal keessa akka jiran hundumti keenyayyuu dhagaa argaa jirra. Saniifuu nutis dhimmuma kanarraa xiqqoo mari'annaa waluma jajjabeessuudhaaf jechuudha. Kanaafuu ijoollee Oromoo lafa jirtanitti iddoo jirtan hundatti tokkummaa jaalala haa cibsannu. Isiniin jedha uummanni keenya uummanni Oromoo ni beektu amma yeroo darbe sana jechuudha uummata gaafa uummata biraa ta'u wanta Itoophiyaa keessatti ta'aa jiru hundumti keenya ukaanuma waliin beenuudha dubbachuun nu barbaachisu garuu immoo gaafa saba biraa ta'u hagam akka sabaaf sablammiinis wal qabatee uummanni Itoophiyaa hangam akka waliif dhimmamu hundumti keenya ni beenna. Uummanni keenya uummanni Oromoo garuu gaafa rakkatu gaafa rakkoon adda addaa gama mootummaatiinis gama adda addaatiinis gaafa irra gahu namni quba isa qabaatu hin jiru jechuudha. Kanaafuu lammiin immoo lammiif gaachana numatu kan waliitii numatu waliif dhiigaa numatu waliif lafeedha. Kanaafuu hundumti keessanuu jechuudha bakka jirtanitti jechuudha haala irra jirtanitti xiqqaatee baay'ate otoo hin jedhin walaa jajjabeessinu tokkummaa keenya haa cibsinu guruubii karaa adda addaatiin jechuudha uummata keenya bira gama qarshiitiinis haa ta'u yaadanis haa ta'u wantoota adda addaatiin uummata keenya bira dhaabbachuu qabna. Hundumti keessanuu wanta dandeechaniin wal jabeessaa tokkummaa keessan cibsaa wajjin mari'adhaa fakkeenya hin argitu saba biraa jechuudha maqaa dha'uun nu barbaachisu haala kamiin akka isaan saba isaaniitiif dhaabbachaa turan yeroo darbee arginee jirra. Kanaafuu wanta baay'ee ta'aa ture tiishertii hojjechiisuu waan adda addaa hojjechiisanii jechuudha saba biraalleen akka dantaa isaaniitiif dhimmamanii hojjetan gochaa turanii jechuudha. Kanaafuu nuyi immoo iddoo jirtanitti wal jajjabeessaa wal gaggaafadhaa uummata keenya dhumaa jiru uummata